Ummanni qabsaa'oo ta'uu fi gatii isaaf jecha kaffalan osoo lubbuun jiranuu gargaaruu qaba jedhu Dr. Gammachuu Magarsaa. Waggaa 16ffaan artist Usmaayyoo Muusaa itti wareegamee Finfinneetti sirnoota garaa garaatiin yaadatamee jira. Kitaabi seenaa artist Usmaayyoo Muusaa irratti barraa'ee fi siidiin tokko yaadannoo isaaf guyyooma kaleessaa magaalaa Finfinneetti eebbifamee jira. Gabaasii bal'aan ittaan dhiyaata. Kee gadaames aartii fi qabsoo Oromoo kan taate dachee afran qal'ootu biqilchee bara 1967 baha Oromiyaa Haramayaatti dhalate. Hangafoota aartii Oromoo ka baha Oromiyaa keessaa warri maqaan isaanii tarree jalqabaatti waamamu nama aartii Weelleensaa barayyuu hin moofofnee fi dhaggeeffatamanii hin quufne keessaa nama tokko. Ganamumaan aartii dhugaa fi sabboonummaan Oromoo nama keessatti bagarteedha. Jaalallii fi ulfinni sabaaf qaban madaalliin isaa ga'eessaa akka ta'e jiraatee nama wajjin agarsiise. Aartistii fi qabsaa'aa sabaa Usmaayyoo Muusaa. Miseensa baandii Caffee Gadaa ka ture yoo ta'u qabsaa'aa ogummaa aartii rabbiin isa badhaaseen hojii sabasaa dammaqsuu fi hadhaaroorroo gabrummaa Oromoo fi Oromiyaa irra jirtu bifa aartiin uummatasaa hubachiisaa turedha. Saba isaa dheebuu aartii qabu dheebuu baasuuf qaroowwan akka Adam Haaruunii fi Fandishee Mul'ataa, Halloo Daawwee, Suutee Baarentuu, Kadir Sa'id, Abdii Ibraahim, Hirphaa Gaanfuree, Ilfinash Qannoo, Callaa Caccarfaa Ifaanaa, Gumaat Jajjabduun Usmaayyoon aartii Oromoof kaa'e waan dhaloonni beeku. Naannoo bara 1987 kennaa aartiin isa dhangiite qabatee hojii weellee jalqabuu isaatu himama Usmaayyoo Muusaa. Albamoota dhuunfaa 4 fi weelleewwan afaan Oromoo kolleekshinii aartistoota Oromoo olitti maqaa eerri faana qopheessee gurra dhaggeeffatootaan gahee jira. Albamoonni 3 ka Usmaayyoon dalage gaafa lubbuun jiru ka gabaarra oolan yoo ta'u, tokko immoo erga inni wareegamee gara ummataa ba'e. Seenaa dhaabbataa yaa daddaba jiruu, dukkana bara dheeraa hiriyoo, sodaa lubbuu kootiif karamiin na deemtaa kanneen jedhan weelleewwan namni aartii afran qal'oo kun Oromiyaa fi Oromoof buusee darbe keessaa'i. Usmaayyoon ijoollummaa kaasee waabayii jireenyaa baay'ee hadhooftu dabarse. Qormaanni Usmaayyoon itti qorame keessaa baay'een ka aartii Oromoo ta'uu maatiin isaa ragaadha. Jiruu hadhooftuun hundaa olii Usmaayyoon dabarse kan mana hidhaatti dabarsedha. Bara 1996 kaasee waggoota 8 walitti aanan mana hidhaa Zuwaayitti dararaa hamtuu jala ture. Gidiraa hamaa manidhaa wayyaanee ka waggoota 8 jala taa'ee muuziqaa isaa kan dhumaa nama hojjete. Weelleen mana hidhaatti hojjete kun hidhaa fi ajjeechaan hamileenuun cabsu ka jedhu. Weelleen qabsaa Usmaayyoo Muusaa kun weellee jaallan qabsoo Oromoo keessatti hadhaa fi gidiraa mana hidhaa argaa turan akkasumas roorroo cimaa sirni yeroosi Oromoorraan gahaa ture itti weellise yoo ta'u Oromoon habileensaa cabee gabroonfataaf akka hin jilbiffanne onnachiisaa ture. Albamni kun hamilee qabsaa'oo ta'u tubuun uummanni bifa haarawaan akka warraaquuf beenzila qabsoo kan taatedha. Abbaan ilmaan 5 namni qaaliin kun aartii fi qabsoo Oromoo tanatti jiruu dhabee bultiin isaallee faffaca'u seenaa isaatu hima. Dukkana bara dheeraa jechuunis wal'aansoo jireenyaa isaaf maatiin isaa argan weelleen ibsee jira. Yaa daddaba jiru jechuun jireenya tokkotti galaa kaanitti immoo balaa baattu weelleedhaan ibsee jira. Weelleewwan warraaqsaa gaafa roorroo saba isaa dammaqsan ka gaafa bal'inaa itti bohaaran kan bu'aa ba'ii jiruuf jireenyaa jaalalaa aadaa fi sabboonummaa hedduu sirbee jira. Guyyaa dhiphinaa maatiin isaa faca'ee hiriyoonni isaa immoo gaafa gammachuu waliin kolfanii gaafa rakkoo isa qollifatan hiriyoo jedhee yaadannoo hiriyaa gaafa rakkoo fi makkoo sirbaan ibsee jira. Haati manaa qabsaa Usmaayyoo Muusaa bara 8 hunda gara mana hidhaatti osoo deddeebituu xumura irratti miidhaa isii mudateen bara 2004 wareegamuun osoo boqonnaa sammuu fi qaamaa hin argatin lubbuun dabarte. Usmaayyoo Muusaatiis miidhaa fi dararaa mana hidhaa keessatti baroota 8 guutuuf isarra gahaa tureen eega hidhaarraa ba'ee booda garmalee dhukkubsachaa turuudhaan osoo miidhama kanarraa hin damdamatiin magaalaa Cirootti sadaasa 18 bara 2006 akka lakkoofsa Awurooppaatti wareegame. Osoo roorroo Oromoo ilaalee onneen dhikkifatu bilisummaa Oromoo abjoochaa ilmaan isaa 5 bittiinsee godaane seenaa dhaabbataa.
Wagga kuda jafan usma yonitti waregame kale samagala finfinne ke setti bak artistoti hayyonni fi kutalen hawasa gara gara tergamanitti yadatame jira kitabni sena jirenya sahimu kan galtesa bosona deresatin barrae fi sidin tokose bifame jira kopi kanarratti intalli usma yo musa sartu usma yo ilman kapsawo to kufani bakke won gara gara tirko dabane dutu jiru ummani worra kana walin abachu qaba jechu amche gote hayyun sena dr gammachu magarsa ummanni goto tasa yerol punjiran birmachu fi qabajechun daman waltaji kanarrat haram usmayo musa kwega usmayo musa qorda haram na hidati dano isani fimo boru wal waqtu ma kamta namrafi gafa innisin fedu sana sala birmatani gafa inni gafas Gava asli orang mau menahit aja tu, mereka kencing tu, nama itu tu berdua ambek, nama itu kum turata beri dibasa dekat, nama itu sunjir amal muda, maka sawang mungkin kau boleh, turban, bin mencap sun kurta dekat selidak, gava kau yang aku ati. Orang tangke yang berhenti pasal dedi, mari marco cuka, mari jolin kemanya ti, jenanin doktorin aja, mana ko distin e ke distin mati ditolchan ibidatra e ke taiwan gasan aja, distin kamu aja deh, mangkor Korea ada kamu aja deh. Jolin ko syait abda bogan matin o debu dia warakan amboan ni turban-turban ni mufeda abdu abdi jolin ko tidur rehit ajar